Negan gufta jirata isini fata'u daawwattoota hordoftoota TV Mo'a akkam jirtu hundumti keessan nagaadha. Waaqayyo gufta isa jirataaf galanna ta'u ani nagaa kooti. Kuni qophii qaruu jobra torbanitti yeroo tokko kan isiniif dhiyaatu dhimmoota garaa garaa irratti namoota iji isaanii banaa ta'e hayyoota dhalootaaf bu'aa tokko buusuu danda'an galaa of harkaa qaban dhiyeessuudhaan kan beekamudha. Arrammoo bifa adda ta'een gola Mo'a isin agarsiisuudhaaf ejjennoof adeemsa Mo'a isinii wajjiniin ilaaluudhaaf kan qaroosaa banatee dhufeera jechuudha. Ani qopheessaan qophii qaroo jobraa obboleessa keessan eebbaa Abarraati. Gama ogummaa kaameraatiin ogeessonni kaameraa TV Mo'a Diree Aaraa Dabbabaatii fi Surraashee Dibbisaan waliin jiru. Hamma dhumaatti nu waliin tura. Waan baay'ee waan kanaan dura miidiyaadhaaf ifaa hin taanee fi barbaachisoo ta'e iccitiiwwan gaggaarii gola Mo'aa jiran akkasiin barattan abdii guddaan qaba. Maarree keessummaan koowarraa hooggantoota TV Mo'aa warra ta'anidha. Maqaa isaanii gaa isaanii wajjin beeksisuudhaan anumtiin an eegala. Isa booddee kallattiidhaan gara hojiitti deemaa karaa harka koo mirgaatiin taa'ee kan jiru. TV Mo'aa bifa kanaan deebi'ee dhufuu keessatti ga'ee leencaa nama taphatee jiru maarketing daayireektarii ta'ee kan jiru Nimoonaa Ittaanaati. Karaa harka koo bitaatiin immoo kan jiru amma manaajeraa olaanaa TV Mo'aa ta'ee tajaajilaa kan jiru gaazexeessaa beekamaa kanaan dura miidiyaa adda addaa irratti kan beektan akkasumas faarfataa kan ta'e Efreem Malikaamuuti. Namoota akkasii wajjiniin turraa dagaa ayyamamtanii yeroo keessan isa baay'ee qaaliirraati. Qaroo jobiraatiif naa dhuftan. Waaqayyo sinaa eebbisu. Tole, egaa kaayyoon sagantaa kanaadhaa TV'n Mo'aadhaa hojii gurguddaa oolmaa gurguddaa saba keenyaaf oolaa jira. Gola gola nama baay'ee keessa jira. Namni baay'eenis itti fayyadamneerra jechaa jirtu. Caalaadhumatti waliin akka wal bartaniif, wajjinis immoo akka hojjettaniif, amantanii akka dhuftaniif kan isin gargaarudha. Seenaatti deebina. Kanaaf gaaffii koo jalqabaa. Durumaa kaasee tiimii TV Mo'aa keessa kan ture amma immoo maarketing daayireektarii ta'ee tajaajilaa kan jiru Nimoonaa irraan ka'aa waa'ee TV Mo'aa seenaa xiqqoorraa haa dubbannu. Jalqaba akkamittiin akka hundaa'ee maal maal utuu hojjetu yeroo ta'e tokkorra immoo dingatuma akkaataan itti qilleensarraati dhabame namoonni baay'een kan itti rifatan jaalala guddaa utuu qabanii fi amma immoo deebi'ee dhufee jira. Dura akkamittiin akka inni bu'ee amma immoo haala kamiin deebi'ee akka inni dhufe irratti daawwattootaaf mee yaada kee nu qoodi. Galatoomi eebbaa carraa akkasii nu laachuu kee fi yeroo dheeraa nutti deddeebi'aa turtee nu gaafataa turtee nus haalli mana keenya keessaa nuuf eeyyamamaan turre haala hojiirraan kan kee baay'ee yeroo argachuu hin dandeenye. Qaroon jobiraa akka fageessanii arguudha. Fageessinee akka ilaalluufis carraa nu banuu keetiif baay'ee waaqayyo si eebbisuu jechuun barbaada. Gamanumaan qophiin sagantaa keetii mana kana keessatti jaallatama guddaa namoota beekamtii gurguddaa qaban gara mana kanaatti fidaa jiraachuu keefi akka TV Mo'aatti si galateeffachuu barbaadan dursa itti gara deebii keetitti hin seeniin dura gooftaan si yaabbisu carraa kana nu kennuu keefi. Waa'ee TV Mo'aa yoo dubbachuu barbaanne TV Mo'aa bara 2017 akka lakkoofsa Oromoo yookaan lakkoofsa Faranjiitti bara dukkanaa bara sun baratti sabni keenya iddoo garaagaraatti hiriira nagaa bahuudhaan mootummaa wayyaanee mormuudhaan akkuma dooktar Gammeen irra deddeebiin yeroo dheeraa dubbataa turanii bara qilleensi biyya kanaa dukkanaa'ee jiru duuti ilma namaa duuta bineensaa gadillee yeroo ta'ee jiru keessatti baadiyyaaf magaalaan biyya kanaa bara dukkana ulfaataa jedhamu keessattitu bara 2017 dhufee naannoo Oromiyaa irratti Mo'aa TV jedhamee gaafa banamu namoota baay'eetti gaaffii baay'ee uumee ture. Caasaa mootummaatti illee gaaffii baay'ee uumeera. Dhugaadha kana yaadadhuun yeroo tokko naannoo Buraayyuutti konkolaataa Mo'aa TV jedhamu qabannee yeroo inni reefu banamu naannoo Buraayyuudhaan maal Mo'aa ofii iyyuu dhumnee irraati. Maqaa akkasii qabatee maal hojjeta magaalaa kana keessa makiinaan kun bahu qabanaan jira. Caammaan taa'ee taragataa ture qulqulleeffataa ture qophee jechuudha. Innaa barri suni bara rakkisaa bara dukkanaa teessee mari'attee hundeessuu bara danda'amu miti. Teessee mari'attee
media hunde se roje da mumiti yero sana waqayyotu mulata gudda kana dr gamef kenne moa tv jere mega fa bana musana baye yeron sa yero rakisa wante fi abana mu yumale bayen sa tese timi to komde marechu baye balada atau gafa fe bana mu kesatti yero gara garati gaste sota gara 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 abati chatu wa miche gochudan oji egale gafa oji egalu oji noje te kesa ni gudan hamma rawi sa bakin ibrat jalla tamatu re kesatti yero jal kabada media biye kana kesatti gedugala te holistic te oje te moati vida presentation tam oji olda kristana ojeta presentation tam mo oji hawas ma ojeta barno tarratin ojeta dina derratin ojeta ijolle ratin ojeta odukaba gedugale sawanu tumate e kan ojeta ture media biye kana ti ga fille kangesh media anto kotokko targeti matu kicha kabatani ko inne kongaru presentation tama protestanti bakabu e farfato tabakabu e gedugale te ojeta woldota kristana bakabu e ojeta presentation tama mo gedugale sa hawasu marato ojeta ture chura itu kana ojeta jiru akuma oromo mamma ko ka erosana ke satti challenge ni gara gara tu majratu media kun namo to ko to fu de ma ture targamen qabeñettis enough ne dugasa dubbechu wanan ke sabe kuda ataw male guya gafa to ko yakana ma qabeñya kana baasa jirenti ndalan media kana baaye jallatu baaye kunun sa turani wagota afur tajajile itu wa wagota furisana an kasin dura garu baroto kuma lamaf kuda torbasa na ke sa gafa do fe kelen soro mi arat gaddi famu Midian kun yero sadi ol yero ka anna lab seture tarik bayen ke sani yara tuje dembe ku tajagil to ta baye wa mudan dr gamme mata ruedan lab su ka anna kana namoni bayen mo du fani fa ka anna ka da tu media kana rat malif waye biye kenyaf waye saba kenyaf in ka da tu yero sana farfanna to ko jira farfanna elias gabula kan farfatu imin man ko kuni amma yomit kan jira mu farfanna sana yero nda classical isa farfanna su jala galame farfata mature garu biyaf kada churange mo an mal mo ata jadani orre gan sanafi barota itu mo an kin lensa rajru dukkani gole oromi arajru ndontu wal gure sokku jalkabe dugasa dubanna yote barasana kesati bilisumma takkasam nikenya ijan arge himbenne foddati di mo akanan tajagil toni be kamo rajon ni gegeston wal daga ra foddati di kanadu fani kadatu waqayyo dukkana kana sabakenya rakasi waqayyo gadde kana sabakenya rakasi motumma cunqor saga sabakenya tibide kana sabakenya rakasi jirani karati di mo akana samni bayen bo ne kadata tur ndurre waqayyo dukkana ulfata fakkatu sabakenya ra jikse amen jikse gaba jiksu yerojal kabab na yaradda odusin mirtu jere me kan ojeta me fodda tv moanida etun turin saganta gudda to kokop esine turina nona kam teretti tariyada tundi ke santa udanda saganta gudda jimata fi samadura saganta ansuni saganta lenji ge gesto tati saganta gafa jimata galma magala bulchisa magala galma gudda magala na kam te ke sajuru ke saganta gafa jimata guya gutu ge gefanne samadura guya gutu ge gefanne samadura galgala odun no kakkaba man worrimua bor sagantan kesan stadiumin ge gefatina malif akkabiyettina no oromia gotu tkarawan chufamuf karatin galtan kabdan karan kunummo kudarfanta kof chufamaira kanafu dr gammachis kudarfanta kof nakamte tawal indendenyef karan borira kase wanchufamuf sambata gudda sagantake san ge gefachu nandesan kanafu sagantana mamati ge gefatan sinif gari da wante kudarfanta kof mona makana datti dun indendenyi wante fi malwaya akatimi kamnuti mariyanne ganama sagantan kun karachu fa majanne bakachun kamnuran dr gamina yar daga fasan enna ganama stadiumi magarana kamte jiru kan rat sabakanatti wangela lallamne sabakan afkadanne ganama kuma woldata ko tige gesne saware bo demo disne wolbonu fila tamara saganta ke nge gesne lallaba guya ga fasana na yar yeron kun jerame yeroti urrin ulfatan sabakenya ra godanu da Uri sabakana dukkane sejru or gole oromia baharra yerra kabarra yeron te sabakeny ra ol gureso ko guyansa harra sada meste dei magana kam te ratla labame achuma kane ware bodde gafa kanu
alkan ke ade marfne ambo gafa genyu ambo mabula karam burayu tu chufamera logo makuma jenu erodfne burayu genyu karam chufamera o sinoro moara derbaida dafino gana magafa alkan galleka sambata gudde alkan galle dafino gana magafa tenfinne senu momuchi ministera biya kana angon galleke sera Umuchi ministera biya kana angon galleke sera ni etun turini Biaro buhaila Mariam Dasaleng. Ya, buhaila Mariam Dasaleng ni, definosa umuchi ministericha. Amara kasi anggo kogan nilaki sadani, media biya kana labsan. Na yara da, isa bode baka ka tatien toko toko mamu jal kabe. Ijiram ni gara biya kana tufu jal kabe. Sana kiesati mu ativin, geen ni saba oromof abate. Kuda. Kuda ada cecumar bari. Na ma yero kille sarabu e sanaga bakiti nafingenye sababa mali tin kille sarabu e rako mali samudate ama mwa kami tindebi e sajeru sana ama mati progresi sat kebab site area sana nuhu bachi sinam nisiga beku kaba borisa ka mwa ni tiufu fab dia ka horatu rako suna karan debi ne becho udagila tomi e bo ini senan sabaye pagoda Oromonga fama maku mukti toko kofasa ina haramale mbobo waga afur media amma kanago media ni bazo milenan sochoa sarre kafaltin satelaiti dollar erosana kesa takarra kana miti ojeta baye yukaba erosana godinale dadda yude men ojeta mukti tokko qofasa na ramale mbobo ni sinje chu barbadef waggota arfan dabars ne sana keset satila eti mu'a waggota arfan kana gutu kan kafala ture dr gammeda naman umfara minda ojeta dan alatte kunis minda ojeta kan kafal yero tokko tokko wanti tetunon tokko tokko nufti baka gaus ndando advertisement tokko tokko tetunon tokko tokko yero mugaramu aruftu Aku marar gaji ruka nada, erosan akar raka na yutun noshe kualiti sama kana tiuno jenne, berita to kuara erosana, marasana samni kenyas bada berring kabuante, hatau male, financially erosana jal kaba kasi wagota arfan kununtisa, sago mati kana rature, dokter gamachi si mati sa rature, hatau yu wagota arfana makana bata ni gafa dufani mo, manicha kesati wagota arfan sana kesa dabar sana kesati. Garo uma kanati ko management da dabatu mo amudatera hakadu bachu marbachi sada fula sabake nya dodo abanne management da dabani iro mudatu kesati ojin kulkulina qabu ojin quality qabu moati birati darbatu kunisi media anto ko mo production kulkullu kenu fi qaba programi kulkullu kenu fi qaba Telana kesa rugaru banna yote akka biro kesa ti okasa ka saganta mana kesa ti uyati le roti youtube irat saganta to kofi amu libera. Na garanati satelaiti ka falajira asitin minda ka falafijira. Wan ka fal to toko wan ojet to toko ijesa na gertu tanana timo abdi kuta tanufta. Na Gara kelen sarra busa tiyo nufe akka charrate kelen sarra buwe hafa abdiin kam erosi yu jecha dr gamme nanjeran tokuna yara da afura fura den itte debia na gamme amara iron taya ruje chicha na kamte enjira gafas bilbilan ngafat de mahali fuan takasi takuni mahali fi kelen sarra mo ambu danda ojeta kana gege suma barbaci sana Nagamte afura fura deke lensa fura detan iti debi na ji afuru bo demu yanne wanjer udan ture male lensa rabu e hafani abdi na kasin ture. Kara fa maha fura fura tani dofani e chura wow ba ye gari da wan nama yare chi suda wan rabara tamu da si kalesa hogan si dan aban wa generate gure hum na hora te da bati chafu lura tin dem si fume akamo an kara da bati gure kana ture chura. Tolega once and do be one turan wan kalesa moan as go kesa ti adem sa turhe gidutis abachu ke to wan tre
marketing director ini TV Moa yero amma ala gari dan nuip sejra amma mugara general manager TV Moa ammati saganta adda addatin by the way dandeti ati kabdu namatola sababi insa iddo hundu magala jirta kesumma hindu bista saganta sambatamu arrajru lead gota oduu hindu bista beksisan ujjetta nama gosa hedduu hojjetuudha atumtiyyuu ofii keessa gantaa waayyeedha waaqayyoo si eebbisu TV Moa carra qabeessa jechuudha naa gara keettan dhufaa TV Moa yeroo ammaa sagantoolee karaa keessaa jiran kan dhuunfaa isaatii fi kanneen immoo alarraatii dhufan dabalatee sagantaalee meeqa qabatee jira kun lakkoofsadha yeroo gabaabaa kana keessatti immoo kana hunda milkeessuun akkamittiin akka danda'ame kun warra waa'ee miidiyaa beekanii fi deebii cimaadha jedhee waan yaaduuf mee isa kana nuu qoodii Ephraim koo. Tole egaa eebbifame attis eebboo limoonaan kaasee jira. Qophiilee jalqabnee jijjiirama fidan jennee maqaa dhoofnu keessaa tokko qophii keedha. Qaroonjoo biraa namoota gurguddoo dhiyeessaati kan jiru. Sabaaf eebba guddaadha waan ta'eefi cimii itti fufi kana caalaan siin jedha. Akkasuma immoo qophiileen mana keessaa kan alaa. Waldaaleen kiristiyaanaa isaa qilleensaa fudhatanii tarii boodanii moonaan isa bal'inaan kaasuu danda'a. Waan gaariin isa achiin jira dhiibbaas qaba waan ta'eefi. Waliigala garuu kan waldaa dabalatee qophiilee 33 fi sanaa oliidha kan amma qilleensarra jiranii. Nuti akka mana kanaatti gaazexeessitoota lakkoofsaan muraasa ta'aniinidha. Naannoo qophii 12 ta'uudha kan nuti hojjennu. Inhouse program jenneeti isaaniin kan nuti hojjetaa jirru. Isin immoo warri. Ala taatanii hojjettan waliitiin outsoorsii taatanii innis gara qophii 9:10 kan ta'udha. Waldaan kiristiyaanaa ammoo sa'a qilleensaa fudhatanii kan ulaagaa barbaachisu guutanii waan hundumaa eeyyama guutuu qaban isaan immoo gara 12:00 dhiyaataniiti jiru namoota dhuunfaa dabalatee. Walumaa gala garuu qophii 30 olidha kan nuti hojjetaati jirru. Egaa sa'a kana gidduutti yookaan yeroo gabaabaadha niimoonaan yaadata. Nama mura nama lamaaf nama sadiin caallee ta'aniidha kan nuti eegallee waan akka qilleensatti deebi'oo erga mari'atanii isaan murteessanii ana nama sadaffaa godhaniidha kan isaan ofitti na dabalanii na waamanii duwwaa ture hundumaatti garuu kaayyoo isaan qabatantu sitti tola kaayyoo isaan qabatanii jiran miidiyaa sabi keenya qabu keessaa miidiyaan tokko kanadha hanqina kana dura turanii rakkoowwan kana dura turan. Yoo furree hojjenne uummata keenya hawaasa keenya tajaajiluu dandeenya gammachiisuu dandeenya odeeffannoodhaan bira dhaqqabuu dandeenya jedhanii gaanis sana amanee yaada isaanii namootee hojiin irra ture irraa kan hin dhaabee dhufe duwwaa irratti jalqabne amma sadarkaa kana ji'a 6 qofa keessatti dhaquun kan ta'e ji'a 6 yeroo innuu gara ji'a 4 haal dureemadha kan nuti nama muraasaan mijeessaa turre. Erga qilleensatti baanee immoo reefu ji'a 2 fixanee ji'a 3ffaaf adeemaa irra natti fakkaata. Yeroo gabaabaa keessatti dhuguma jijjiirame akkasii dhufuu danda'ee yoo jette akka namaatti addeen ulfaata garuu yoo waaqayyoo si gargaaree ayyaana isaasii baay'isedha waaqayyoon gargaareera isa jedhu namanan waaqayyoomatu dhuguma saba kana biraa ergaan karaa foddaa TV kana akka dhaqqabu waan barbaadee fi namoota akka keessaniis nuulaatee warra ijoollee keessaas warra bakkeesi. Hamma danda'ame hojjennee hojii kanaas irraan akka geenyu kan nu godhan jedheeti kanan abdadhu. Halkaniif guyyaa hojjenneeti kana caala immoo kana caala ammas nuyi ga'eeran jennu itti quufoo miti sagantaan hojjetamuu baay'ina isaa qofa osoo hin taane 30-40 ta'uu miti kwaalitii isaa silanii moonaan kaaseeraa piroodaakshinii bareedaa piroogiraamii bareedaa lakkoofsaan madaalawaa ta'e humna namaa qixxa jirutti keenye hojii kana caala hojjennee uummatni oromoo lakkoofsaan bal'aadha. Miidiyaan kana caala isa barbaachisa sana bira ga'uu dhaqqabuutu nurra jira isa jennu dhaga kan nuti kaasnu akkuma niimoonaan sila kaasaa ture irra deddeebi'ee amma ammaatti tumsa dooktar gammachiisiinidha wanti harki caalaan isaa kan hojjetamaa jiru saba keenyarraas waan bal'aa hin eegnaa dhaabbilee mootummaa miti mootummaa garaagaraarraa nutis akka namaatti karoora baasnee wantoonni itti adeemaa jirru hin jira egaa garuu walumaa gala humni ammaas jiru halkaniif guyyaa hojjechuun isaa dheebuu hawaasa bal'aa kana baree. Miidiyaan isa barbaaisa hidhee isiniin dabalannee harka wal qabannee hojjechuun keenya gufuu baay'een osoo jiru milkaa'inni guddaan isadha jedhee yaada. Yaa ati amma faanaa irra turte. Faanaan amma sagantaa
hojjetoota hedduudhaan socho'udha. Sagantaa isaan qabatanis immoo hagas mara lakkoo isaanii irraa waan madaalee miti xiqqaan akka informeeshiniin qabaate kaasuu dandeessaa. Mo'aan garuu humna namaa xiqqoodhaan sagantoolee baay'eedha. Warrumta alaa jedhama. Amma kan sagantaan qaroo jiru alaa warra dhufan itti ramadama. Garuu sagantaa keessaa jechuu dandeenya. Sababiinsaa hojjetaa kaameraamaaniin jiru, idiishiniin jiru. Wanti hundumtuu karaa keessan hojjetama. Ani keessummaa wakoo waamee dhufee asitti wajjiniin hojjechuu malee wanti itti dadhabee mataa cabee dhiyeessu hin jiru. Kanaaf sagantaalee hamma kanaa iffartii barbaadan hojjechuudhaa fi icciitiinsaa hirriba dhabuu, dadhabuu, uffata koomaa uffatanii as buluu. Dhaan alatti maaltu jira? An akkuman sana jedhe tarii dhuguma gaaffiisti ta'a. Waaqayyuma tunu gargaare amma lakkoofsaanis dubbachuun hin danda'ama. Aniif niimoonaan jirraa kaameraamaanii nama lama yookaan nama sadiitu jiru. Ediiteroota akkana nama sadiitu jiru. Prodiwuseroonni immoo gaazexeessitootni lakkoofsaan nama shan afuriin caalanii. Dipaartimentiin biraa biraa hedduun barbaachisu jiru. Ganaa daddaba lamaadha kan isaan jiranii. Akka miidiyoota warra kaanitti yoo yaaddee dhuguma ulfaata. Birrii miiliyoona hedduudhaanidha kan isaan socho'anii. Gamoo gurguddaa qabu meeshaa ammayyaawaa ta'e hedduudha kan isaan qabanii humna namoota dhibba hedduun lakkaa'amu qabu konkolaataa hedduu qabu lakkoofsa namoota hedduudhaan baajata agas jedhamee lakkaa'amneen galii hedduu ta'inidha kan isaan miidiyaa sochoosanii sana barbaada nuti garuu wanti argine maalidha yoo jette aarsaa of gochuutu jira humni nama jiru kuni kan koodhaa boran mo'aan hin guddataa. Anis nan guddadha. Hunda caala immoo waaqayyootti galata argataa jiratti ulfeeffama. Hawaasni keenya immoo dheebu amma ta'e amma barbaadamu yoo ta'u baateyyuu amma ta'e itti ba'aa jira waan ta'e sana hundi keenya sana ilaallee aarsaa of gochuu fedha hojii qabaachuu sanatu jijjiirama kana fidee akkuma ta'ettee haala hin bijanne keessatti as bulanii hojjechuun hin jiraata. Bor wantoonni kun hundumtuu yoo waltumsine akkanatti jabaannee itti hufnee waan kana caalu hojjechuu dandeenya. Abdiin kutan waan abdii nama kutan kam yoo dhufan. Abdii kutuun keenya falan ta'u jabaannee dhaabbannee jabaannee hojjennee jijjiirama isa dheebonnee dhufne sana arguu dandeenya wanta jennu sana yaanna malee dhuguma dubbachuuf warra akka miidiyaa biyya kana keessa jiran kan mootummaas kan dhuunfaa maqaati kakaastee sanaa hojjennee wal bira finnee wal gitaa miti haalonni jiranii akka sanatti mijataa miti garuu boru sun hin ta'a. Sun hin ta'a amantaa hedduu qabna abdii qabna waaqayyoon immoo nu gargaara icciitiinsaa gaa waaqayyoon nu gargaaruu fi hojjetaan jirummaa aarsaa of gochuumadha hidhee namana. Baay'ee namatti tola daawwattootaa meeshaa tokko hojjetoonni TV Mo'aadhaa bakka bakka hojii isaaniitti yeroo isaan hojii isaanii irratti bobba'anii hojii isaanii hojjetanii si'a tokko isin daawwachiifne deebina humna xiqqaa jiruun hojii guddaa akka isaan hojjetan amma hoogganaa isaanii dubbatee jira si'a tokko immoo isin immoo isaaniin daawwadha edda isaaniin daawwanneetitti fufnee marii keenya. Olha o Janet Fauna. Tolega. Kana fakkaatu humna xiqqaadha waan baay'ee hojjechuun yoo kutannoo jiraate akka danda'amu kanarraa akkasiin bartan abdii guddaan qaba. Meegaaffii itti aanu gara nimoonaatti an deebi'a. Baay'ee nimoonaa yeroo dhannamni waan guddaa tokko. Mudannoo wayii qabda miti namni wayii nimoonaan isa kam akkasiin jedhu. Mudannoo baay'een qaba baasa. Maayyeen qaba biiroo mootummaattis yeroo hojii garaagaraa hojjechuuf deemu dooktariinis ergaan ergee bakka baay'eetti biirootis mudannoon koo hedduudha gaa. Hayyee mee TV Mo'aa miidiyaa waldaa kiristiyaanaa ta'uunsaa beekamaadha. Waldaan kiristiyaana kan saba oromooti addumaan immoo waan afuuraa irratti waan hojjetuuf miidiyaa waldaa kiristiyaanaati. Waldoonni immoo miidiyaa keenya jedhanii ofitti fudhatanii. Wajjiniin hojjechuu irratti maal fakkaatu mee maal argitan maal taajjabaa jirtu keessumaa immoo waldoonni buleeyyiin waa'ee miidiyaa beekan durdurii reediyoodhaan wangeela tamsaasaa warri turan miidiyaa Mo'aa miidiyaa isaaniitti fayyadamu irratti maal fakkaatu. Baay'ee galatoome eebboo miidiyaa Mo'aa dhugumaa kan waldoota kiristiyaanaati kan saba Oromoo guututtis
akan 100% jalan mulai dua cuma berbeda. Gara waldo tak Kristiana tiunu fe dat lagi nak udah tu harga macam. Duga dua bercuk gamanu mani waldo tak ministry namu terudum fadani. Banyak ni jalan ni ka council ini saya makan kenef abe tokuman waldo tak Kristiana biar topi saya makan kenef. Tari kanat tiga dini jalan asuma di fama gafat cun number berbeda. Malafi ministry sodoma all. Pada TV mau akan rata dapat fakuf jarani, isan orkendra, sabab ansa ulagale manis cikai juru anggu tu undang dia cecura. Gerak world dua tak Kristiana boleh yitian nufu berbade, pakainya fi kanenaka, makannya Yesus, world agu tu Angela, world agalio drane Kristos, masara Kristos, kanen kan apa fakat amni? Gutu Angela lagi jiru nubra sajrata ni semakan sini murasis jiru cuma lu, garu bayi bodet arkifatan jiru, irogara garati, akasan itu fayda manifi, kontakting guna, dubisna, embarresna fi, wan bayi tu jira, garu itu fayda murat tamayu, bayi bodet arkifatan jiru, nukoni gaddamu ATV kesas aku dada, baru tandar bekesas, kofatin. Mau ATV muda tekes ani toko yojrate, oldonik buat beredon, itiksi gari okas, namu saja gari kapanak kasih kuni, mau ATV itu faedah mulut dabun sani, toko oldonis ani le, akka dua berarti mulut cundan dengi. Lama tamu, fordan TV mau aku nule, akni beredi mana mau mana maki satu mulut cundan dengi gosi sera, ammas abdin le jira, garu arkifan aku dah tu jira, faedah mulut arkifan aku dah jira, gamanu manggaru. Waya ada majuru toko misra acu toko setimunan danda nisi yada sari tujra toko makannya Yesus biro olana kabdi makannya Yesus biro olana yok abat mana TV makannya Yesus kanjara makilen serenjuru jero ante efi olda kana media ni berbaca olda angkun dirkama media ni berbaca akad abatakin yatis kana murtesine kana tadi majra tala yati ningkak kapsim na makannya Yesus si olana dani Nis makanisi si olana taf bilisan iru kerlensa ken nuvi media olda Kristiana gu cukenya rendu kontoko. Nila mafan counseli oldo ta Kristiana ti. Evangelikalo bolisa muadivi sanif ken nera ken nuvi dua imiti abenya gu dau jin ken nevi sanis kerlensa rati debia juru atau nna fana marin yara yokana fana marin fana nojeta. Counseli oldo ta Kristiana topia mo afano romosim bushawan tef sanifis akasuma bilisan. Kenu fif murtesi najira. Yerokin lensa. Yerokin lensa cula. Muat TV retakasan irga sani dabarsan. Kunis muat TV kan council itu usah kan makan itu situ usah. Ini sahaja fan. Tokuma oldo ta Kristiana warra Angela Ethiopia. Kanafu churchota olano sedang kanafi. Yerokin lensa bilisa yerokin nufi. Warroni isan jira jira nimo. Ufani uvisa media takasan fayda memperban. Wazoe. Namun toko-toko do cerchon toko-toko do majiratan jeratani wangetin sabai olka itifakata basi media lah ya basi media wan olka itifakata garu irodufani minda ojeta toko incalu ojeta toko masan biro keset katarani kabumiti wan sana jumba da wan racalu miti bifa barbadan ifayeda mudan do yo barbadan olka saati fulachulan do yo barbadan saaji toko fayeda mudan do kanafu Ministeron ni bayi ni, gara kan ada fajar ramaiu. Garu cerchon ni boleh ini ramaiu, bodet over kesajaru. Gamanu mani media angkuni, kan kesan itu kota tipa yeda majennya tu, wah macam gonaf. Wah kayon siaya besu, gara kesan itu dapat tu tak waldoni media tipa yeda mun hamma makni buat kebesat eh, gari gune begina, garu mohan. Hamba ni eh guru fanjara ni wal doleng ko, ani garu wal data ya jilu fan abad dejra, isini jara. Gara Efrem itu nufa, ega gafahu gansarata ani rakun devi nama timulata. Akamu ati ama rakulen dank asini sita ani, adem sarati isin dank ajaran malfa tu jara, akafur madat simo mal tu erama. Gagal tu kami, ya ada belang ke itu kan ini jero. Tari rakun ni gudah fin ni anggafa, yero afan romotinu jitu kujitu. Ummat ni kenya dammake, wal jajabi fate, wal jallate, walifo, wal berat abbacun jratenan. Sebab belada, lakupsan ummat gudah da.
wanti nu jetamnif braga ingamne hinjiru yero tokko tokko garu anufikof jiraade jennan wanta jedu yaddatanan sakan braf darbite bwa taun dandesu akka media tigaru ga fadufte kastu nutisla kasnera sababa garagaran ni monan redde be kasera mo anqillin sarabwe jio tafture yero debine dufnu mo me shawana fani jirani ni umna namati kodani hojie gelle sadarka kanarran gewuden deni tikannu tijiru hankini tokko tokko jiru hankino tni ke settenu timarenni fronnu injiratu akkamanati asofne wontotni mo fakkenyaf departmenti gurguddo jiran jabesu kanaka kuta saganta kuta productioni umna nama kuta marketing irretto jetu dabalachu finance cima horachu kuta hunduma departmentotni kunnen jiru garu humna nama jajjaba achachirratti daddabalachuun oji kenya isai joda amma yero qabnu keessatti waan yero gababaatti gochu qabnuudha meeshaalee nuti qabnu studio keessatti kan fayyadamnu studio ala kan fayyadamnu isaanis wantootni nu barbaachisan jiru akka gufuutti olaalamaniif tikko hojiin kenya dibbaadibba kan deemne wantoota tikko fakkaatan garu mogati gurguddaa nama baayisuu dandaani rakko humna nama rakko meeshaalee akkasumallee baajeta anis wal qabate wanta jiruun socho'a hojjetaati jirra akkuma silakaasnes deeggarsi dr gammachii sammoo geessa olaanaa dha kan inni taphataa jiru miidiyaan kun akka itti ofuuf akka nama dhuunfaatti kana biratti moldaaliin kiristiyaanaa jiranu kan dhufaniin hojjin hojjetaa jiran jiru garuu ammayyuu akkuma makaa jiru baay'een isaanii dhufaniin hojjin hojjechuutii qabu egaa humna namaa rakkoo meeshaa dandeettii hojjetaa keessa jiru kana caala gabbisuun kun hojjetamee jennaan miidiyaa dorgomaa sadarkaa isaa eeggatee gochuun hin danda'ama. Abjunnuti qabnu sanadaga akka biyya kanaa qofatti illee osoo hin taane akka ardiittis akka maalittis hojjechuun hin danda'amu hojjetee jennaani dhamaatiin keenya halkaniif guyyaa amma sanarradha kan inni jiru kanaaf faladha jennee kan nuti yaannu rakkoowwan kunneen warra xixiqqoo jiranidha rakkoowwan biroo jiran immoo manaajimentiin manichaa waliin mari'ate kan inni irraa jala furataa dhufee jira furataa adeemus immoo hin jiraata ammasitti jirra waan ta'eef. Warreen ijoo kana furree jennaan mo'a akka maqaasaa hanqinoota qaqqabnu nuukaasaa daawwataan nuukaasaa ati nuukaastaan siin kaasa nuti walitti himna hin beenna keessa jirra argina waan ta'eef hanqinoota gurguddoo mo'annee dhamma kana kan hojjetaa jirru furmaata jennee egaa wanti nuti kaa'uu dandeenyu warreen amma jenne guutaa adeemuudha. Qabxii ijoo hanka kaase sana isaaniin sirreessaa adeemuudha namni immoo dhufee nu wajjiniin yoo hojjete dhaabbileen mootummaa dhaabbileen miti mootummaa mo'aan dhugumaa kaayyoo inni qabatee ba'ee kaayyoo biraan qabu kara tokkoon wangeela babal'isaa hojii waaqayyoo babal'isaa gam tokkoon immoo hawaasa keenya odeeffannoo afaan isaatiin hin barbaada afaan isaa sanaan odeeffannoo sana bira dhaqqabsiisuudhaaf anaaf dhaabbate jedhanii amananii nama hunda osoo hin taane keessuma abbootiin qabeenyaa dhaabbilee gurguddoo qaban dhaabbata isaaniis beeksifachaa nu waliin dhufanii yoo hojjetanii jedhanii nuti immoo amanamummaadhaan hojii nutti kenname kan hamma waaqayyo nu gargaare tarkaanfachiisaa adeemsisaa mo'aasa barbaadamu kana caalasa eegamus abjoonnee jirru sana milkeessuutii ni dandeenya tokkoof tokko wal dhagaa wal kabajaa wal fudhataa harkammoo wal qabannee hojjechuudha hanqinoota nutti mul'atan sanammoo irraa jala guuttachaa adeemuun egaa furmaata taa'ee yaada. Baay'ee gaariidha baay'ee amma waanuma mana keenya keessa jiru mo'aa gola mo'aa waan kaameeraa dudduuba jiru. Dubbachuuf jenne malee sagantaan biraan immoo assessmentiin immoo yeroo booddee immoo hin hojjetama gaazexeessonni immoo haadhaa dirreetti ba'anii daawwattootarraa yeroo isaan yaada fudhatanii hojiin keenya maal fakkaataa maal fooyyessinuu maal sirreessinuu jedhan immoo ayihoopi mijeessitu sagantaa akkasii adeeyyaadha. Amma garuu mana keessa waan jiruma haasawudhumaaf namootatti agarsiisuuf balbala immoo fayyadamtootaaf saaquudhaaf adeeyyaadha. Sagantaan keenyas kanaaf qophaa'ee mee wal qabata gaafileen itti fufee jiru yeroo qilleensaa bitatanitti fayyadamu ilaalchisee carraan isaa maal fakkaata duraan gaaffii duraan limoonaa gaafadhe irratti kan itti naakaafte turte waldoonni warri kaan hin harkifatu waldootni immoo dinneemillee yookaan immoo ministiriiwwan nuni hin ta'u jennee turre dhiifamallee kan itti jettellee jiru.
ulaagaa maalii keessa darbaniiti kan namoonni itti fayyadamuu danda'an yeroo qilleensaa fudhachuu danda'anii haalli kaffaltii isaatii maal fakkaata? Fakkeenyaa fi kan beeksisa yeroo beeksifachuu barbaadanii sagantaalee hojjetachuu barbaadanii wantoota akkas akkasii yeroo hojjetan haalli kaffaltii isaa carraan ittiin dhufanii hirmaatan maal fakkaata? Carraa kanaan namoonni iyyuu dhufanii akkasii edaa sila waajjettee turte miindaam hojjetaa tokko iyyuu hin caalu waldaadhaa fi. Wangeelaawwii tokko waldaa keessatti ramaduu, paasterii tokko yookaan luba tokko waldaa keessatti ramaduudhaa fi dabalataan immoo muraasa wangeelaawwii isaanii godhanii tajaajila isaanii godhanii qaxarachuu wajjin difireensii hin qabu waan jedhu kaasee turte. Kanaaf mee waan kanarratti ulaagaa jiru nu dubbadhu. Galatoomii eebbaa ulaagaan nuti qabnu jira garuu ulaagaama sana guutanii immoo warran sila dhiifama gaafadhe sanatti yoon deebuu barbaade. Ulaagaama jedhame sana guutanii dhufaniitu garuu immoo hawaasa kana biratti immoo warroota naamusa gaarii hin qabnetu jira. 100% sabni keenya jala muree 100% kan nuu beeku maluu waan nuti TV moo irratti fudhannu waldoota nuti TV moo irratti fudhannee keessummeessuu barbaannu warroota dhugaa hundee kiristoos qofa wangeeloota 66 jira. Wangeeloota 66 macaafota 66 macaafota 66 kana bu'uura godhatanii kan barsiisan duwwaa fudhannan namoonni tokko tokko maddoo garaagaraatti inni tokko biyyoo nyaadheen fayyeedha inni tokko immoo bishaantu na fayyise kan jedhus jira inni tokko immoo zayitii bita achuma waldoon tokko tokko makaa kan irratti rakkinni uumamaa jiru. Tokko tokko yeroo gara mo'aa dhufu zayitii bitadhaa kan jedhus bakka jalattis hin barraa yookaan immoo sirees qabadhaa iddoo akkasii yookaan maannoo geestaawus bakka mana keessummaa jira waan garaagaraa bakka waan sammuu namaatti toluu hin dandeenye kunimmoo miidiyaadha namoota gurguddaa tajaajila waldoota gurguddaa tajaajila mana nama hundumaa keessa jira yeroo wantoota akkas akkasii qabatamee dhufu nuyi ulaagaa nuti lafa keenya tokko makkana yesuusii yoo ta'e makkana yesuusiin silayyuu eeyyama guutuu qaba. Waldaan guutuu wangeelaa yoo ta'es guutuu qaba warroota immoo tokkummaa waldoolee kiristaanaa jala jiran immoo eeyyama tokkummaa waldoonni kiristaanaa kennanii fudhatanii akkasaan dhufan warroonni ministirii dur salaam ministeera kan jedhamutu kenna ture amma achirraa ka'ee kaawunsilii waldoota kiristaanaa Itoophiyaatu kenna kaawunsilii irraa eeyyama fudhatanii akka dhufanidha kana hundumaa guutanii kan bira dhufanii nuti immoo dabarsuu dinne jiru tokko tokko tajaajilaan isaa yeroo dhufu. Mobile baankingiidhaan isin dabarsa birrii kan nuun jedhu jira nu bira dhufe. Ammoo wan cufee deemaa kan jedhu. Kana jechuun nimoonaadhaa nimoonaa marraan eebbaaf dabarsaa jechuudha. Ammam waldaadha kan jedhamu akka nama tokkootti sitti dhagahamu. Akkamittiin herreegi waldaa tokko nama dhuunfaarra taa'aa yaadatu. Kuni amma namni kun saamicharra jiraachuu isaa natti dhageessisaa maal jedheen kana sabatti gadi baasa kan jedhu akka namummaatti sitti dhagahamu. Namni kun yeroo gara kana dhufummoo maal qabatee dhufu kan jiru sitti siyaachisa. Kanaafi. Kaawunsiliirraa eeyyama qaba. Akka ati hin dabarsineef eeyyama qaba namichi kun. Garuu yoo miidiyaa kanatti gad lakkiste immoo boorra rakkinni miidiyaa kanatti dhufu maali kan jechuun sitti dhufa waan ta'eef sodaa akkas akkasii qabna. Kanaaf ulaagaalee nuti lafa keenya jiru keessaa inni tokko kaayee kaffaltii irratti nuti naa kaafte kaffaltiin isaa baay'ee gadi bu'aadha ammas dubbachuu kanan barbaadu tarii koostii isaas irratti kaasuun namatti hin tolu. Yeroo gara yerootti waan jijjiiramu garuu miidiyaalee kan biraa wajjin yeroo wal bira qabdu. Baay'ee gadi bu'aadha sabni keenya filannoo isa jalqabaa godhatee itti fayyadamuu danda'a keessa galuu dida malee fakkeenyaaf sima mataa kee kanayyuu pirogiraamiima kanayyuu kottoo hojjedhoonnees rakkisaa ture erga dhuftee keessa galtee baruu. 100% sagantaa mana kanaa caaluudhaan galgalaa ganama kan mana kana keessa naanna'u siidha. Maaliif itti seenuudha bakka nan danda'a jettee kunimmoo hojii afuuraati natti fakkaata hojii amantii keessatti nan danda'a jettee gaafatti deemtu abbaan hojii sanaa immoo si booddees duras jira. Si dura bu'ee si gaggeessaa si booddeedhaanis immoo ibsaa isaa si qabsiiseetu siif ibsaa deemaa jechuudha. Kanaaf waldoonni kiristaanaa baay'ee gatiin isaa gadi bu'aadha gara beessisaatti yoo dhufne immoo dhugaa dubbanna yoo ta'e. Sagantaa idilee waldaa isaanii yeroo pirogiraamii adda addaa qaban yeroo konfiraansii adda addaa qabanii miidiyaa kanarratti beeksifachuu danda'u turaa jira gatiin beeksisaa baay'ee nama tokko xiqqaadha waan sidhibu beeksisa lama qabna mana kana keessatti beeksisa bizineesii yookaas warra dhaabbata adda addaa hojjetan bizineesii warra hojjetanii fi waldoota kiristaanaa jira beeksisa warra bizineesii kan isaanii adda kan waldaa kiristaanaa ammoo waldaa kiristaanaati waan ta'eef baay'ee gadi bu'aa baay'ee xiqqoodha.
torban guutuu nan beessifadha yookaan guyyaa shan nan beessifachuu barbaada yoo jiran illee yeroo isaan itti birri 10,000 caalaan finnetu jiru. Innaa qabiyyee sagantaa isaanii yeroo leenjii adda addaa kennuu barbaadanii yeroo konfiraansii adda addaa qopheeffatanii yeroo tireeningii adda addaa qopheeffatanii itti waa'ee ba'uun waldoota kiristaanaaf tokko birri xiqqoodhaan sagantoota gurguddaa biyya irratti beessifachuu barbaadan miidiyaa kanaan ibsachuu danda'u. Birriin xiqqoon sun maroof walirra buutu immoo miidiyaa kana xinnooma ishee amma tokko waama xinnoo tokko nadaajii moo konkolaataa kanaallee guutuu danda'a. Kanaafuu gatiinsaa akka baay'ee sodaannu sana miti baay'ee gadi bu'aadhaa. Waldoonni kiristaanaa ammas baay'ee itti fayyadamuu danda'utu isaan irra jira jechuun barbaada. Dhugaa dubbachuu fi of eeggannoo isin waldaa kiristaanaaf wangeelaaf gootan naamusa wangeelaatiif gootan hin ajaa'ibsiifadha. Duras ka'umsa tureen mo'aan jalqaba yeroo dhufus wanti muuxannoo isaa ta'uun turre biyya kana keessa miidiyaanaaf bu'uuraa akkasii hin turre hin ka'e garuu baay'ee jaallatan. Garuu wantoota ittiin quba itti qabamaa ture hanumtullee kana tokkotti ala taa'ee kanan quba itti qabaa ture namoota shaakalan barbaachifne achirratti godhan wanti kaameeraatti faa dhufuu hin qabne tokko tokko jira. Namni waan barate waan waldaa sakeetti barate tarii seerri isaa isaa fayyamnaan gochuu danda'a. Garuu immoo miidiyaan kan sababu hundaati. Kan hin amannees hin daawwata warri amananis hin daawwatu doktiriinii adda addaa kan hordofan hin daawwatu waan ta'eef wanti gara miidiyaatti dhufu waal ta'aa ta'uu qaba. Kana eeguudhaaf jettanii of qabuun ija geessan birrii duwwaarra gochuu dhiisuun keessan dhugaa namatti tolaa waan jajjabeeffamuu qabuudhaa jedheetanii fudhadha yaada isin kaasatan irratti malee warra kaan ceephaa'u miti shaakala namootaa ceephaa'u miti namni waan barate godha jedheetan itti amana. Tole sabni keenya faayidaa fi humna miidiyaa baree itti fayyadamuu irratti maal fakkaata egaa miidiyaa adda addaa irra hojjechaa waan turtee fi. Dura naannoo naqamtee irra hojjechaa turte faana achi immoo gara waajjira olaanaatti dhufte. Asuma dhufte. Innaa kanaaf iddoo adda addaatti gola adda addaa miidiyaa wajjiniin sochootee argiteetta maal fakkaata meemmaa waldaa kiristaanaa duwwaa miti. Sabni keenya faayidaa fi humna miidiyaa beekee itti fayyadamuu irratti maal fakkaata? Gaaffii jabduudha. Tariitii gaariidha gaarii miti gadi bu'aadha jabaadha jechuu korra beektu isinis yeroo tokkotti mo'aan qophii tokko qophiin kee qaruun joo biraa yeroo banamu nama miileenni hedduun mana isaatii tiivii mo'aarra chaanaalii isaa godhatee ilaala dhiibbaa amma akka inni uumu sanumarraa iyyuu hubachuu dandeessa qophiileen biroos akkasuma. Yoo suma dhiisneyyuu sooshaal miidiyaa yoo furattee miidiyaan hawaasaa al tokkotti jecha tokko namni barreessu fooloweeriin keeyyuu meeqatu sirraa argee waan sana dubbisa sun immoo waan gaarii samaas ta'uu danda'a akkaataa itti fayyadama keenyaa immoo garaagar ta'uu danda'a. Kanaaf utuu itti fayyadama isaa yoo sirriitti barre deeggaruu irratti jajjabeessuu irratti bira dhaabbachuu irratti bira jiraattee jennaan miidiyaan sun waan barbaadu hawaasa isaarraa argataa jira taanaan dhugumayyuu namni keenya sabni keenya ebelu mi'aa miidiyaa beekaa bu'aa miidiyaa beekaa jettee dubbachuu dandeessa. In ilaalama waan mana nama baay'ee jira ji'a muraasa keessatti niimoonaanis atis beettu namoota hedduutu nu bilbilaa. Diishinu naannessaa jirtu. Namooti hedduun naannessaa jira. Naannessaatii irraa waan ta'eef kan keessanii as nu fidaa jirtu. Inni suni hammam dhiibbaa akka inni qabu sanarraas hubachuu dandeessa. Egaa al tokkotti tarii hin dubbatama mootummaan iyyuu afuraffaan itti fakkaata sadarkaa arfaffaa irra jira. Mootummaa arfaffaa jedhamee kaafama. Kun ammam akka inni jijjiirama fiduu danda'u halkan tokkotti daqiiqaa tokko sekendii tokkotti waan beekamuufidha. Namni keenya hin ilaala hin jaallata hin barbaada odeeffannoo argachuun barbaada qophii bareedaan barbaada keessumaa immoo waan jaallata amantootinis sabni kaanis hin ilaalu akkuma teettee. Itti fayyadama isaarratti garaagarummaan kan inni jiraatu itti fayyadama isaarrattidha. Miidiyaa deeggaruu miidiyaa bira dhaabbachuu akkaataa nuti itti furannu immoo fakkeenyaaf amma wanti tokko otoo ilaaltu waan badeef cabsuurraa waan akkasidhaami kanadha manqinnisaa tiiviin kun kana miidiyaan kun kana jechuurraa afaan waliin dhageenya wajjinaa soofnee waliin hubachiistaa eebbaa kana sirreeffadhu niimoona ifireem kana sirreeffadhu yoo waliin jennee waan bareedaa fawwataa sana caalu waan ati kaleessa hojjette waan gaarii sana sii kaasee sabni kee hanqina kee waan ati balleessite immoo akkas otoo gootanii fooyyeessitanii tokko yaadaan ta'uu mala maallaqaan ta'uu mala waan hedduudhaan ta'uu mala meeshaa bittee kennuudhaan ta'uu mala itti
fayyadama miidiyaa hubateera ebalu beeka kanatti jettu tariyoo waan kana godhe sana keessatti ilaaltee ta'uutii danda'a. Garuu gaariidha wanti jiru gaariidha kallattii baay'een ammoo akkuma irra deddeebi'aa kaasaa jiru yaadaan wal tumsuun wal utubuun sun ammayyuu hanqina guddaatu jira. Maalii fi qaroojoo biraan ilaaleetti gamma deema arras boris cal jedheema ilaaluu qofa yoon ta'e yoon immoo abbaa qabeenyaa tokko ta'e qaroojoo biraa sana kara kamiin hin deeggaruu danda'a. Eebbaanis akka jiraatuuf, maanis akka jiraatuuf, qophiin sunis akka jiraatuuf maal gochuutu narra jira? Yoon sana hojiitti kenni an itti fayyadama miidiyaa beekaa jechuudha. Kanaatii fi inni xiyyeeffannoon saba keenya biraa barbaachisu isa kana jedheen yaada. Egaa beekuu irratti hubachuu irratti maal beeku hin beeku sana irratti rakkoon jira deen yaadu. Yaa maaliifani kaasee yeroo tokko mee peejii mti Jawaar yeroo qabsoo keessa hammam akka ni dhiibbaa'uu yaadna. Ammoo leewwan waa tokko xinnoo ishee xiffate guutummaa irratti addunyaa irratti si'a tokkicha faca'a. Maal jedhe Jawaarumti gaaf tokko miidiyaa afaan Amaaraa wayiirratti dhiyaate haasaa namni feesbuuk peejii tokko qabu akkaataa duriitiin yeroo madaalamu nama reediyoo xaabiyaa qabu tokkoon walqixxeedha. Akkas jedhe jechuma isaati. Miidiyaan televizhiniin immoo baay'ee sanarra caala. Namoonni hayyoonni gurguddaan illee maal jedhu meeshaa gurguddaa loltuu baay'ee naa kennuurraa gaazexeessaa tokko naa kennee. Jedhanii yaadu. Hammam akka inni wanti miidiyaadhaan deddeebi'ee dubbatamu jireenya namaa seenee dhiibbaa sheep nama gochuu danda'u beekamaadha jechuudha. Egaa sabni keenya beeka garuu miidiyaa sanammoo qaba yoo jettee lakkaa'uu dandeenya asuma teenye miidiyaan sabni akka Oromootti qabu irraa waa baradha dhee gama amantii haa ta'uu gama hawaasummaa haa ta'uu gama dinagdee gama siyaasaati waa irraa argadha dhuu asuma teenye salphaatti itti kudhan hin ga'iin hin fixuu kan dandeenyuudha miidiyaaleen keenya. Egaa faayidaan miidiyaa akkuma jette mootummaa arfaafaa edda ta'e beekuun beekeera kan jennu akkuma jette yoo bira dhaabbatee maal ga'een koo jedheedha. Jalqabaa kaasee maarketing daayireektariin mo'aadhaa bonimoonaan irra deddeebi'ee kan inni jechaa ture nama tokkoodha asiin kan ga'ee jechaa jira waan ta'eef faayidaa isaa beekna taanaan jabaan irratti hojjechuu murteessaadha jechuudha. Kanaaf sabaa miidiyaa baay'ee hin qabnu hanqina miidiyaa akka qabnu hunduu hin beekaa. Isa of harkaan gaanne kunuunfachuun jajjabeeffachuun gaariidha. Nam beeka hedduun keessan anaafillee yeroo qaawwa tokko ammallee mo'aa irratti argitan dawwaltanii akkas ta'ee mo'aa irratti kanamaa akkas gootu jechaa jirtu. Anillee alaa dhufeen keessummaa koo dhiyeessaa garuu yeroo sinatti dubbattan akkuma baay'ee keessan beettanii eeyyee sirriidhaan sirreessina jechuudhaan kunoo warra kanaa wajjin hin mari'annee fooyyeessaa jira. Akka kanatti itti fufaa yaada kennaa jabeessaa qaraa itti fayyadamaa. Malee miidiyaa keessan dudda ittiin gatinaan jedha isaanuma birataa isaa irraa dhagahe mee gaaffiisa xumuraa gara nimoonaatti kanan dhufu yeroo dhiwaas miidiyaa ilaalchisee ayyamni isin argattan akka jiru qubanan qaba ga'an keessa beeketti waanan ta'eefi mee ayyama miidiyaa ilaalchisee argattan sana daawwattootaa fi ifaa godhaa sun immoo caalaatti qaawwa duraan ture tokko waan duuchuu natti fakkaata. Guddaa galatoome eebbaa atis mo'aadhaa fi baay'ee dhimmitee hafuura jabaadhaan dubbachuu kee baay'ee guddaa si galateeffannaa. Kennaa mo'aan qabu kee tokko sii dhaka. Ulfaadhu jabaadhuuchi kanumaan jecha. Eeyyamni nuti arganne eeyyama bareedaadha. Innis magaalaa Finfinnee irraa yookaas. Waajjira galiidha asii iddoo baay'eedha bakka tokko lama sadii lakkaa'uu hin danda'u. Eeyyama bizineesiiti gabaabaamatti. Eeyyama bizineesiiti yommuu jennu baankiis haa ta'u bizineesii warreen qaban piroomooshinii isaanii ani bizineesii qaba kan jedhan kam mo'aa TV irratti dhufanii yoo dabarfatan qaamni isaan gaafatu hin jiru. Maaliif nagee'ee mootummaan attamee nagee'ee yoo dogoggoruu dhabaadhillee. Nagee 3000 ol harki mootummaa mallatteessee attamee chaappaa mootummaa kan qabu dhufee amma biiroo mo'aa galeera. Kanaafu baankii hojii gamtaa Oromiyaa irraa Awaashii haa ta'u Oromiyaa Intarnaashinaalii haa ta'u Gadaa baankii haa ta'u Siiqee baankii haa ta'u Oromiyaa bizineesii gurguddaa qaban qaba baankota kana. Isaanii gadi immoo kan jiran dhaabbileen dhuunfaa fi miti mootummaa. Mootummaas dabalatee jechuudha. Ani bizineesii xiqqoon qabas kan jedhu ani bizineesii guddaan qabas kan jedhu
Mo'a TV rat gatin kenyas kan orra media orra kan berarati dacha dibaga dibuara nanti fakata miti refren dacha dibaga dibuara nanti fakata kanafu ufani promotion isani Mo'a TV rat rojetan Mo'a TV rat tamito dobro gafin tore Mo'a TV kesati Mo'a TV ne yama malika ba persenti amana oji amanti ojeta tamitini Mo'a rat besa besa fanna amma garu Sami kenyo gutu ma gutu tuwanu amanu kap. Gole dinadde kanjera mo business mo ajra. Gole dinadde ko wanna maribu protestanti du wafida miti. Nengadde mo mesur jamalin federa. Mo ati fini wake fatasin feda, orthodoxisin feda, protestantisin feda. Oromo businessi kesa jiran gutu ma gara mana kanati fide gafif debi ojirin ga gesa. Ichiti mil kaina sani wani san kere rbani dufan. Kara duwa mo miti banu otratin ojeta. Kuno ke semua mau akan jera mujra ke semua mau aku ni kain rata jatu lima protestan ti dua miti oromo jebo ta anisa bakenya ke sajran ti dua tu jatu akas mau programming ke aku ni semua akar gajer uta mati si gara manti ke sabit te gara kam berata kati cajer tu nanti fajar wasa di kaba faya kaba faya kaba faya wasa gaha jal kamnu doktor uta jebo specialist uta sabi specialist uta biju kung kabdu oromo kabdu tu dufe sabas anitif barumsa fayyalaad inni kan brand misooma development alira takuma tiyatta akuma goladi nagde namota excel godan namota mutanno qaban kesuma dargaggota yero gawa giddutti guddatani modelita antu ufe hawasani tifken inni kutan jal qaba wajjecha jirkun kuta ittisa amanti kristiana apologetics theology party isa kanada isattaanse isa kanatu dufay wa qayyo fagalatu kanafu sagantole kasakasitu manakana gen sagutejira kanafu bilen kam kana bodde yero simbesage sambese facu jetan wanundu mafitner chapansa beira nagensa galera certificate insanu kajra kanafu yero sanachi agreement insanu jimalatesen yero tokotoko agreement etamiti noramanti jimalatesen amma garu oramanti jimiti yema gutu kam business tinojen organe wanjirofe gamanu man bilen motumas miti motumas worri businessi kabdenisi Mo'a TV rat promotion abata kesani robe sebatan asini de gersa Mo'a TV gotan asini mo gaba gur guddan garmana kesani takaya ofi balbala business kesani tibantan yechu iroba ye wanna gadis sujirana me galgala media afan oromontani raka media afan marifara yo kesani oromia banki malo banki duwa mo miti business oromo malo kan jero business oromo baye media afana mari farretirun sam promotion goda nagar sammi kenya kan korratan of base kan korratan gudrat baye bodde tafejer amma garu an kan jero Mo'a TV duwarat base fadda yun jero media oromo te kamirat base sani base bachukop business sani bi media oromo rat base fatani karabra media sun unde sa jabata dina dergat karabra mo Sabo oromo miliona jata makana diste oka miliona shanta makana diste inyum bara bara dem ta dobra kaneti tukur bura tu samni miliona gudang kuno sirka jira kanafu media afa oromo rati besi bachu kapu da bata sani license inu targa nega baba te yam niken e yama mo an business itin hoja curan daura baye wan gudara kesuma wan tota kanandra mo an itin dan kama ature tari wa e resource ida wan ma itin ofisa so chos wa ti kolle abiye ture namot tokko duwarati baata e projecte ne dubba chatu reera garo ala kanatin gama business itini qama sera qabesa qama motuma brati waraqa ayema qabachun sanafof qopesun samil kayna guddara echo kun le misracho gara echo worqfani production isani qabeñe sani wanto omission sani bex fachu barbadani fisimo kuni cerra gari da jechura amni isan dange su tokko hinjiru jechuna herrega bu surati mal ratti rakachuran do yero itu license nakasi hinjiratini amma garu herrega bu fachu wan sanda konjiru kanaf kan koppay na gayen do fero ante jede jira baye wan namat soru da gara du matti am sabra ge raga amsi isin akka ogantota hojjetota tv Mo'a yero gababa giddot humna aratin ke sagantone ajaib siso bersiso ta ani e sajuru tokkotti dawatota ke sanif amtan malfai boyframe me general manager angel kama to de gele to mi ebo ga fitati jirnet fakkata ni guddani waqayyon kadachuda yo waqayyo simbona ma kenne namagargari duwada
sila kasni rejal kabarra media le kamira yoje chudan desa charran sajra chudan da wan umam tefi mojra chuga fati barbadu monjrata orikulla mani rondo masidengu kanaf kayo umam tefi toko je chuga fa barbadu kanat milkoftu mo dreol kita tarat miti be arsa kafalun media miti oji ma business itinno yu yerojal kabduga ti basta kanaf indanda amu kuntaun dandau beka ni monani agau man berbadu nama moji kesi tuan kasih kuntaun dandau kunim milkau kunak kasih tau antajadamu jelkau madurma kasih wanan agau berbadu wan negatif kan iya agau berbadu halam mijan kesi wanita mijat wajah cudan desa garu ati mida mudan desa arsa kafaludan desa gati basudan desa irondo makanat tina nama na kanafit nama murasa tanis amma kanawa kayu nugar kari kan mutiswa cudan denny kanet alam wajah cudan denny wanita nudangi suinjuru nuti akkasitti yoo jabaanne hawaasni bal'aan amma kana baay'atu wantoonni nuti yaannu tokko tokkoon jiraata wantoota yaannu sana yoo toora qabsiisne hawaasni keenya kun immoo yoo nu bira dhaabbate garaa marraati uguma miidiyaa hawaasa kanaati jechaa jirra sanatti agarsiisuun salphaadha hin danda'ama kanaaf waan lamadha silas niimoonaan cimsee kaaseera fayyadamaan mo'aduwaa miti dhaabbatni kam akkumanne de media kam yo bante copy day ka soddomaret be xakudan kula shantu jara birri million ta gurgudda basani sponsor tawu asisim mudufani birri sana basani hojjetan qama saditu fayyadama dabbanni sun fayyadama jalqabada hojjeta mana kana fayyadamada awasni ballan oromommo fayyadama da kaninni tawu kayon kenyes kana daw kayo gran kamnu antayfi kanaf kalletti hundumatin ummatni oromo walbira dabbate dabbata sawantate qabeenya sawantate jejjebe fate guddifachu da kaninni qabu kana caala qoppi babbaredo qoppi hawwato qoppi bashannansi sotaan ojjechuun indandama wontoni nu danqan yo kan gufutaan sunsun yeronu jala yero yero saniti kaademu kanaafisa kanarratti sirritti tiyaadu dandawu turre jiraata hundumarra wujjettoonni keenyas kana caala arsaaf godhanii ganamaa falkan guyyaa toonjadin beettaa sanbatee jechuun hin jiru ayyaana jechuun hin jiru yeroo hundumaa dhamaanii hojjechuudha isinis ati sila kaastee jirta qophiin nuti mana kanaa qabnu 11 ennu malee qophiin 10 isin bakkee dhuftanii hojjettan kaameraamaanii mana kanaa editora mana kanaa meeshaa mana kanaa istiidiyoo mana kanaa saatelaayitii mana kanaa hundisa sanadha namni prodakshinii bakkeetti fitatee fidatu hinjiru miti hinjiru tokkoyyuu qophii bakkeetti asumattidha waan hundumtuu kan xumuramu kanaaf manni kun yoo xiqqaate qophii 20-25 ta'u kan waldaa otoo hin dabalatin ofiisaa asumaa hojjetee piroodiyuus godhee qilleensarra oolcha cimaadha humna nama kanaanii kanaaf nuti hin jabaanna awaasni keenya ballaanis nu bira dhaabbatu dhaamsa jedhuma dhaga kan hin qabu baay'ee dhaamsa bareedaadha gara bonimoonaattan dhufaa dhaamsa kan kee irratti kanan dabalu galatallee kan qaama galateeffachuu barbaadu yoo jiraate caraasii gara keetti kan deebiseera ulfaadha isa jalqabaa waaqayyoon guddaan galateeffadha waaqayyootu iddoo amma jirru kanaaf carraa amma jirru kana namaa kenna waaqayyoo carraa akkasii nuun kennete tu waaqayyoo siin nuun laannete lafatti si arginu hin qabnu tu waaqayyoo fireemiin nuun laannete lafatti agarru hin qabnu toonaan immoo siiniif hin laannete waaqayyoon dursa guddaa galateeffannaa waa'ee dhaabbata keenyaaf waa'ee tiifi mo'aafi itti aansuudhaanii maatii kana baay'een galateeffachuu barbaada dooktar gammee naasiseen warra manaa maatiin kuni anaafi baazoo eegaa akka abbaa haadhaati haadha koof abbaa koodha dhugaasa dubbachuu yoo ta'e xiqqoodhaa kaaseen kan isaan biratti guddadhe oon jedhee yeroo kana qabnu immoo abbaa saba oromoo fi haadha saba oromooti jirri kun sabni oromoo kan akka beekuun barbaanna abbootii qabeenyaa baay'ee qabaa oromoon beektotas hedduu qaba garuu akka sagantaa geetii maqaan sagantaa geetii fageessanii arguudha qaroo fageessanii arguu qaroo fageessanii ilaalu garuu kan argate mammaatti hin argamu yoo maal godheen saba koo tajaajiluu danda'a kan jedhamu galgalaaf ganamatti yaadanii inni tokkoffaan barnoota irratti hojjetan barnootaan sammuu saba keenyaa maal ta'a hin jijjiirama isa barateetu mirgasaa gaafataa dhe miti taaddasaa birruyyu lammii barateetu mirgasaa gaafataa keejii dur. Yuuniversiitii keejii dhaatii amma sadarkaa yuuniversiitiitti baradhu jedhamee saba keenya barsiisaa jiru isarra dabalatee immoo
inni iddoo kanatti argame kilaasitti argameen barachuu hin dandeenye immoo mana isaa keessa taa'ee miidiyaa kanarraa haa baratu. Karaa miidiyaa kana gargaaramuu danda'a. Inni itti kaleessa hin gadda aabaa caan barreellee jaarsaaf jaartiin immoo karaa miidiyaa kana afaan Oromoodhaan mana isaanii keessa taa'aniitu miidiyaa kanarraa fayyadamu hin baratu hin dhaggeeffatu waan ta'e afaan Oromoodhaani. Kanaafu Dr. Gammeef maatii Dr. Gammee umurii isaanii waaqayyoon nuuf dheeressu waaqayyoo isaanii eebbisuu barbaada. Itti dabaluudhaani Efireemii illee galateeffachuun barbaada. Efireemii kennaa guddaa waaqayyoo maatiifiif kennedha. Yeroon akkas dubbadhu hamman dhaabbata kana keessaa hojjedheetti hamman Dr. Gammee maatii kanaa wajjin yeroo dheeraa hojjedheetti guyyaa gaafa tokko waaqayyootu abaluun nuu kenne kan jedhamu an Dr. Gammeetti illee dubbadhee beeku. Rakkoolee gurguddaa hedduu qormaata gurguddaa nuti dabarsine hedduudha akkuma kaampaaniitti. Barri kun garuu natti fa'aa jira waan si dhibu akka moo'aa duwwaatti miti akka dhaabbata waliigalaatti argaa jirra sinis waan argaa jirtan baay'ee qabdu waaqayyoo namoota amanamoo namoota gaggaarii nuu kennaa jira. Dhugaa dubbachuu fi hojiidhaaf jedhee yeroon itti haaree kummaa akkas ta'aadhee onneedhaan haaree yeroon Efireemitti dubbadhu jira. Lolee dheekkameetti dubbadhee keen immoo manatti deebi'ee sammuuttan deebi'e amma. Hamma kana gurra sanatti qabee na dhaggeeffatee ishi boru waan tokko goona kaayeedha. Innaa kennaa guddaan ana duwwaa miti isa kanaa dhugaa dubbachuuf taanaan kaampaaniin keenya nuti dhugaa ba'aniiru kennaa guddaan waaqayyoo moo'aadhaaf kenne keessaa tokko Efireem duwwaa immoo miti hojjettoonni moo'aas kanarratti mul'ataan jirreessi jiru warri waaqayyoo amanamummaadhaan mana kanaaf kenne. Walumaa galatti waaqayyoo sinaa eebbisu effiidhaanis ta'een kee jechuun barbaada. Waaqayyoo bara kee jireenya kee eebbisu ganaa kaawa hojii guddaan kaa fuula keenya dura jiranii gurguddaan hin jalqabne amma jenne malee ganaadha. Amma teenyee jirru kana keessumaa dur rakkinni gurguddaan nu mudataa ture jalqabarratti waa'ee manaajimentii kaaseera. Boorcuma tokkorra kan si teessisu waaqayyoodha. Boorcuma irra teenyee jiru irratti isa jalqabaa waaqayyootu amanamummaa nurraa barbaada. Isa lammaffaa saba guddaa kanaaf hojjetaa jira saba miliyoona 50 namiti. Sabni miliyoona 50 kun amanamummaa nurraa barbaada. Sadaffaarra kaayeen jiran akka kootti dhaabbata. Dhaabbatii adiraa nutti kenne kun immoo maatiin kunis immoo amanamummaa sirra barbaada. Kanaafu nuti saba kanaaf isa jalqabaa waaqayyoof amanamnee hojjetaa jirra. Ammam akka amanamnee hojjetaa jirrus immoo baafnee dubbachuu nu barbaachisu. Isa lammataa immoo isinii fi saba kanaafis amanamnee hojjetaa jirra. Isinis dhaamsan qabudha. Moo'aadhaaf akkasin amanamtan hin barbaada. Mana keessan keessaati namni sagantaa 33 qabnu keessaati sagantaa tokko kan hin jaallanne hin jiru. Yoo 33 keessaati kan biroo jibbuu danda'a 2-3 immoo sagantaa sana keessaa jaallachuu danda'a. Kanaafu yeroo fuula keenya dura jiru kana keessatti saatilaayitii moo'aa qofa deeggaruuf kan jedhu foddaa TV irratti akkaawuntii nuti barreessu. Yeroo dhiyootti saatilaayitii moo'aa qofa deeggaruu kan jedhamtu saba miliyoona 50 qabnaa sabni miliyoona 50 kun yoo birri 111 saatilaayitii moo'aa kanaaf kaffalee yookaan namni miliyoonni lammi birri 11 yoo kaffale miliyoona 2 saatilaayitii ji'a 3 ji'a 4 nu gargaaruu danda'a. Kanaaf yeroo fuula keenya dura jiru kana keessatti akkaawuntii bilookii kan ta'e. Saatilaayitii moo'aa duwwaa kan deeggaru kan ta'u foddaa TV moo'aa jalatti hin barreessina. Yeroo hundumaa jala deema lakkoofsi baankiin kun Efireem hin nyaatu, nimoonaan hin nyaatu, eebbaan uu jedhee yoo hin nyaatu, konkolaataan keenya nadaajii birrii tokko fudhachuu hin danda'u. Saatilaayitii moo'aa qofatti hin deeggaruudhaaf akkaawuntii lakkoofsa raga baankiin nuti bannee foddaa TV irratti barreessinu yeroo dhiyootti hin jiraata. Kanarratti sabni keenya yeroo dhiyootti akka inni gargaaru abdii qaba. Inni lammaffaan waan nuti piroosesii gochaa jiru jira. Innis SMS dha. SMS'iin kun kooliidhas gara biraa lammaffaa irratti immoo tekestiis arguu danda'u jechuudha. Yaadi kun yookaan birrii tokkos ta'uu danda'a, birrii lamas ta'uu danda'a. Hojii kooti jedhee yeroo baay'ee moobaayilii bilbiluudhaaf guyyaatti yeroo birrii 100 birrii 50 fixinuu jiraata. Birriin lammii garuu saba keenyaaf guddaa miti. Yeroo itti SMS'ii kana xumurree foddaa TV kanarra keenyuttis sabni keenya akka duulu. Kana duwwaa miti. Paartinerii namoota 100 horachuu barbaanna. Namoonni 100 horachuu barbaannu namoota moo'aa birrii 111 gargaaran qofa. Biyya keessaas biyya alaas maal ittiin gootu? Inni kunis
waan biraatiin hojjennu saatilaayitiin mu'a kaffalee yoo raafe yoo nu gargaare isaan dhuguma akka abdannutti nu gargaaranii namoota 100 namoota 111 mu'a sappoorti godhan arganne isarraa hafu immoo meeshaan guyyaadhaa guyyaatti teekinooloojiin haaraa jira. Mana kana keessatti ati keessa mana kanaa beektaa hanqina meeshaa baay'ee qabu. Meeshaa babbareedduu ijoollee keenyaaf binnee kennine yeroo baay'ee amma ogeessa kaameraa kun iddoo kana dhaabbatee hin raabu. Amma akka durii miti. Fakkeenyaaf kaameraa nama ba'ee jiru sirra dhaabanii sokko iddoo barbaade dhaqee hojii isaa hojjechuu danda'a, idiidee hojjechuu danda'a, lafa teessu dukkanaannee kan raabudha. Teekinooloojiin akkasiis beera. Sabni keenya kalallee akka hin deeggaru barbaadna. Kanaaf tootaalii matti dhuma irratti yaada koo yoon gabaabsuu barbaade sabni kun miidiyaa keessan deeggaraa, bira dhaabbadhaa, jajjabeessaa, deeggaraa, yaada nuu kennaa. Sooshaal miidiyaa irratti barreessanii moo'aman jibbe saakkasiin bakka ati iddoo sanaa balleessan jechuu mannaati kallattiidhaan gara moo'atiifi dhufe abalu yookaan dogoggora kana qabda, cimina kana qabda, dogoggora kana qabda, laafina kana qabda jedhee akka isaan moo'atiifi jajjabeessan hin barbaanna, moo'atiifi bira akka isaan dhaabatan hin barbaanna, akka isaan deeggaran hin barbaanna, cheerchiidhaafi bizineesii warra hojjetan immoo filannoo jalqabaa moo'atiifi godhatanii akka isaan nu hojjetan waamicha goona. Baay'ee namatti tola. Egaa yeroo baay'ee ajaa'ibsiisaa dhaamsa gaggaarii qabu waan baay'ee nama barsiisuudha kan walii wajjin qabaanne. Lamaan keessaniyyuu hojii baay'ee baattanii waan sochootanii fi keessumaa ji'oota lamaan darban kana keessaa amma yeroo walii wajjin hojjennu amma akkasiin yeroo dhabuudhaaf koommattan nan beekaa. Arra immoo gola keenya waan irra jirru karoora keenya saba keenya biraan geenya tolee qaroo ijoo biraatti fayyadamne jettanii gaaffiin isinii dhiyeesse fudhattanii argamuu keessanii fi maqaa waaqaatiin akkasumas maqaa jaallattoota hordoftoota TV Mo'aatiin isin galateeffachuun barbaada. Naaf ulfaadha. Tole, ulfaadhu galatoomaatis. Hayyee egaa daawwattoota jaallattoota hordoftoota TV Mo'aa. Yeroo gaariin hoggantoota TV Mo'aa walii wajjiniin qabaanne marketing daayireektarii akkasumas manaajaraa jeneraal manaajarii TV Mo'aa waliin yeroo gaariin qabaanne kana fakkaata ture. Anis tun sagantaa koo walitti hin qabiniini guutummaa masaanii warra asitti argamanis ta'ee abbaa qabeenyaa abbaa mul'ataa dhaabbata kanaa Dr. Gammachiisiif Maatiisaa akkasumas immoo hojjetoota TV Mo'aa hundumaa hamma inni yaadadhutu maqaa dha'ee natti tolaa warra addana jiran irratti dabalataani. Prodaakshin manaajarii Gammachiis Margaa akkasumas editooriyaalii kaameraamaanis ta'anii kan hojjetanii kanneen akka Surraashee Dhibbisaa, kanneen akka Sooressaa Cimdeessaa, kanneen akka Dirree amma nu wajjin kan jiru, Dirree Haaraa Dabbabaa akkasumas Kennaa Ool, Abdii Yaadatee, Boontu akkasumas Tigist yeroo dhiyoo kan hojii eegalte Raahelii fi akkasumas Daraartu waliin geera fakkaata. Sagantaa kana kan addunyaatti baastu isheedha. Naan namoota kana galateeffachuun barbaada. Akkasumas konkolaachistoota kan TV Mo'aa nu waliin karaa kan deeman hojii guddaa kan hojjetanii eegumsa mana kanaa irratti kan hojjetan hunduma isaanii Waaqayyo sana eebbisu jechuun jaalladha. Sababiin isaa faara ifaadhaan isin simatu, isin waliin ta'anii mul'ata keessan galmaan ga'uudhaaf hojjetu, namoota namatti hin ulfaanne, rakkoowwan yeroo baay'ee teekinooloojii kana keessa jiran kanneen hin qabnedha. Akkasumas waliin kan hojjennu alaa dhufanii kan hojjetan sagantoolee adda addaa kan mijeessan ofii isaanii tiyaarsaa kaffalanii saba kana bira kan jiran hundumaa galatoomaa jechuun barbaada. Egaa turtiin keenya kana fakkaata ture, sagantaa kana qopheessan biraan ga'aa kan ture. Aan obboleessa keessan eebbaa barraati. Gamoo gumaa kaameraatiin Dirree Haaraa Dabbabaa hamma dhumaatti waliin jira. Waaqayyo isinii wajjin haa ta'u. Torban immoo sagantoolee gaggaarii waraabamanii jiran hayyoota ajaa'ibsiisoo waan hedduu irraa barattan kanneen toora galanii jiran isin biraan ga'utti fufnaa. Waaqayyo isinii wajjin haa ta'u.